Maqaa balleessitee deemati maal inni kana gubbaa natti harka laatu. Maal kana gubbaa harka natti laatu harka natti laata. Rabbi sodaadha. Na duraa na duraa gori gori na duraa. Nutumti. Abonti. Unarra nutumti. Si. Awo. Rabbi sodaadha. Dachaas dachaas na duraa gori kiyya kana. Rabbi sodaadha. Na duraa gori na duraa gori. Na duraa gori maal feeta maal feeta maal fedhe inni maal feeta. Jecha maal Akki jala ajjeena. Anatti lafa kaasa ana lafa kaasa. Jecha gattaa Isiin haa nutumti. Naga lakkisi. Isiin haa nutumti. Gattaa dura. Harkaata harkaata waliin kaa. Kaafu. Waan isin jiru argee. Maati. Waan isin jiru. Dachaas mara kana hin beeku. Mara kana siin barsiisanii kiyyaas isii mara kana fide. Si'achaa an akkas beeku hin beeku akka keetti dhaggeeffadhu akkas beeku hin beeku. Feetu beeku jibbitu dhiisi. Dhaggeeffu mana keetu ani Anammaa ta'e. mana keetu turte Mana sitti dhaqa. Dhiifama dhiifama taanga wajji sochiin dhagaa dhiifama taanga. Dhiifama hin jaa. Yoo dhiifama jedhu yoo irra deemteen akkaan sirrii hin qabu asitu qaana. Astu astu qaanii. Ana qaana jistee. Maal jedhi maal jedhi qaanisa maal jedhi si qaanisa qoysa isa fattaaloo fattaala jettee beektu. Maal tumini? Amma eessa tume? Tiraasiin takka qaree malee ni tume. Sagalee ol fuudhu isa Kanama tumeeti. akka nama tumuu miti ajjeesuudha. Amma kan himan isaatti dheedina sitti hima. Yoo itti fayyadaman akkatti sirrii hima. Naaf isa wal fayyisuu ni feeta? Kana keessa yaa. Walitti isa fayyisa. Karaa yoo waliin fayyisuu feete mana isatti dhaqeeti naa dhiifama gaafatamu keessa kana isa fayyada. Yoo ci waan ta'e Maal jaalan dhiifama gaafatanii fi Anaas ittiin beeknes mana kiyyatti isa kana dhaqe mana kiyyatti hin feemi naa dhiifama gaafata. Yoo ci waan ta'e Yoo walitti fayyisuu yaanii yoo ni fi gartee kayyeen yaadu jette naaf isa kana. An garuu kheyri ni Walitti yaada. fidi naaf isa kana akka naaf hin oolu. Kheyri yaada garuu ani gaafachuu waan ta'e hin beekne. Waan ta'e maal jaa dhiifama gaafadha. Mana dheedina Mana maasa kana tumeeti Michuu mana sana kiyyatti dhageessi. waan qophaa'e. Saree maniif itti nama nyaattu. Anarra saree nama maniif nama nyaattu ta'e. Tamam. Jechuun akkamitti daa'imni yoo osoo gartee waan fedhe godhe yoo ta'uu qabdu lola Urjii tiraasii maal akkanatti kana rabshaan ugguu. Haala sana dhiifama gaafachuu mana isaa dhaqu kan mana isaa geessa jira. Dhibee ta'a Mana isaa beeku kan geessa geessa. Siin geessaa yaa malaan yaada isaan beeku. Yaada isaa kan. Aaree asii kutee ammaa dubbaa. Aaree si kutus nama dhiifamaaf manatti nama dhufe namni akkamitti harka tiraataa. Yoo amma jechuun achi rabshaa gootee waan Rabshaa ittiin godhu mukaa waan si qophaa'e yoon beeku. Waan qophaa'e yoon beeku maaliif beeku yoo nama Nu nu dhufu jira akka dhufu jiru maaliif beekeeti. amma achitti yoo dubbii gooteen. Dubbii godhuu Urjii yaa araniin Ayyaa naamani gaama. si nama na. Naamani mana isaa hin beeku jechuun beeles mana isaa beekee dhagiifii fi dhaqan deeme. Mana isaatti hin beeku. Akka kana hojii deemtu kan ayi nageessi. Mana isaa nageessi fa'i. Mana isaa nageesseeti yoo kaani yoo ifii fidee seenuu jibbite qubaan nagarsiistee mana san narraa deebituma deebitati. Rabshaan gootu si dhoona achi akkamitti sonna ga'een ala dhaabbadha. Ala dhaabbadha. Dhiifama gaafachuu deema yoo na lolaa deeme malee yoo ni fila nama dhiifamaaf sitti dhufe maal naan jettaa? As turan jirta harka kaasa. Lolutti hin jiru. Anama haasawaa kiyya kana bira lola nama fakkaata. Nama hundaa dubartee mina nama naan jechuun hoggan naasoo. Tolfadhu. Kaya kaya naan seenyaa. Kaya tolfadhu. Duri maal inni mana keenya dhuftee? Dachuu. Muciyyoo tana bira Anaas geessitee inumaa mana keenya qabattee dhufta. Dhageessi filmaati. Naa asi si fuudhee si bira si geessee mee? Hin qaanfattu. Anaas Iddoo mana siitti. Dhiifama as gaafatu jechuudha. Urjii hoggatta dhiifama. Nama loluu isaa gattaa san taa'u hin deema karaa san. Maal sura karaa san manatti dhufee mi? Hoggattaa. Manatti dhufnaa maali? Inni kabajaa namaa dhabee mana san dhufnaa maal ola? Intalti dhugaan dhugaan mana siitti haayi mana sii na tumtee gara mana keenya qabdee dhufta. Hoggattaa ni irraa. Dhiifama kana jira. Jechuudha. Dhalaa fi dhirti gosa kan hin beeku beeka. Amma haa ni qaaneeti yaa waan inni dubbadhu qaanfadheeti. Amma dhiifama jennuun malee akkamitti si alaa kee dhufe amma. Anu urjii si duraan beeku urjiin kabajaan qabdu. Kabajaa qabdu. Ee kabajaan qabdu. Akkana kabajaa qabdu beektaa mire. Ammaas Ammoo jecha maaliif mana dubbii kee dheertuu jira, keetti ammoo karaa? maa dubbii- Mana keetti jira jecha sana jallisu bara bibi maal taate? Ammallee hojjetaami. Ammallee dhowwee maal yoo ni namni jechuun namni bara Mana nama tokko. keetti si jalaa hin callisee mana kanatti osoo nallee dhufte hin dubbatu. Namni mana keetti si dhufe jeesse. Garuu- Anama mana keetti dhufe maal si lolchisa ta'o? Ati yoo akkasi Maaltu si lolchisa ati yoo kalaas? akkasi beeyte akkamitti sinatti hiitee na dhoofte. Naa Balleessitee kaala. naa maal asirratti? Maal akkas jiru san maal allaaqatte teesse? Aboo muciyyoo mana kiyya jirta asitti hin dubbadhu Ayyee. isa kanneen itti dubbadhu afaan walitti qabadhu. Hin qaban. Maqaa kottu. Dachuu amma kalaas dhiifama si Amma godhe. kaameeraa kaayyattanii na keeysistanii kabajamtoota fi hordoftoota keenya na dhagayaa intalti tun amma duraas waliin turre ni beektan mana siitti lafaa kaatee mucaan siifiin naa laalii je'an silaa isii ta'uu beekee biraa hin dhabu mana sii saree naan Waan akka hin taane qaama. Kalas maal viidiyoo maal tana oomni? Amma kalas dachee dhagee mana. Hamtuun dubbatee kaala Abajaa godhe. maali? Mana keetti hin jirame? Mana Yoo deemte satiin siraa dibee deema. Maali ati? Maali maali maal harkaa Siina seete fayi deemi Haydi ani. Siina seete hangani mana Ninjaa kiyya maali? Ninjaa horiyaa qabu. Akkam? Mana kiyyaan Sammuma akkam qabdaa? aan sammuu hin qabu. Si'aati sammuu qabda. Aan sammuu hin qabu. Maalumaati. Amalli bareedaan amalli bareedaan ilaa qabri si jalaa nafu. Ay maali fi lola kana Boqqotaa kana qabri ni fixxee lola kana malee fixxee kalaas jechuudha. Lola malee hin beektu waan biraa. Inni maal haasa'u jira? Dachoo Ati amma suwaarii. dhagaye. Ati masala ishii ta'e. Dhiifamaa si ibsu deemtiimi. Bar dhiifama ammoo Dhiifama sanuu gaafadhu akka inni beeku dhiifamaa si deeme isaa. dhufne malee Gaafa amma dhiifama sanuu. dachas lolaan. Sin gaafa dhiifamaaf hin dhufe duraan. Amma sin gaafa dhumma dhiifama. Qabbanaa fi hamaan Inni lamaan. hoo maal maal ola qoy. Ani Ati jechuun maal isatti dhufu kun maal isaa fakkaate? Inni si lola na Maal kamitti. sodaatatti fi mana hajji si dhufee si gabbaraan si kadhadha. Akka waan isa kadhachuu isa dhufee. Yaa hojii jaan tun abaarsa qabdi nama abaarsa qabu isaa deemta. Abaarsa ammaa si nama dhiisa. Wallahi na kabajjistee jirta. Anatu abaarsa qabne. Yaa abaarsa qabda. Abaarsa kun qabu. Zalaalam kanuma lolta. Ni lolee. Akkam gaafummaa takka nagaa nama dubbatu dhiira abaarsa qabdu si dhufaara. Ati masala isa jaalatee hojii deemu deemta jaalala hojii deemu deemta. Anaaf inni moo? Anaaf inni waliin jaala. Atuu abaarsa qabda. Walillee jaal. Ati bar dhageessii minima. Hinaafa akkas godhu jira. Jaalatee na dhabdi gaa saniif akkana godhatta. Saniif gaafa ani seeraa badeemi. Hamila nama cabsita. Seeraa bade saniif ammaa kana akkana godhu jette yoomiin gad diige ganaan gad diigaa turte. Waan gaaf duraa naan jechuu turte hunda garaan takka takka ta'e waan naan jechuu turte. Anis iccitii ta'e tamma duraa sana takka takka dhiira si jala deemu itti himeetumaan si baadii luuta. Ana moo ammaan na baadii maal jechuudha na baadii Waan ayi taate Akka uffatatti jijjiiradhaa yeroo barbaade obboleessa kiyya. Akka uffatatti. Uffata kana Uffatatti? Akka uffatatti jijjiiradha. Yoo barbaachisaa ta'e. Namni ni guddata. Siidaan ni guddata. Ani guddata akka hin jiraadha. Agaraanis. Namni ni jijjiirama bara. Du'a kofaatee. Zala. Mee jiraata. Siyuu jaaladha dura. Sin jaaladha. Ana ammaa miti nama duratti akkana karatti na jaalatte maal jedhu. Anaas kana ta'e. Isin Anaas kana ta'e kana gaafa nana gochuu beektooti. Gaafa immaan dhistee immaan bishaanii. Gaafa immaan dhistee dhiiga gochuu hin beektu. Immaan bishaanii. Dacha akkuma Geejjiba kee kabajaan qabduti. Ammoo dura maal kana to'annas lafitti jechuun isin lamaan waliin na tumaatanii. Maal dhalaadhaa bara dhiiraa miti. Amma duun nurraa usuraa. Yunus kanas maal fedhan silachutu Yunus maal fedhan silachutu fidaa waan fedhan. Fidaa. Natti nasaasin natti nasaasin. Ol baas dubbadhu akka dubbachuu. Dhaabbatu kaa kalaas jechuun nama kan tasgabbeessu. Ati homaa afaan battanii maali? Lola feetaa ati hoo? Lola feetaa Naannoo naannoo jirtaa bara. Siin lolee ati hoo maali saa hojii saa hojii naannoo taane sila. Akkittis isa tumuu na tumuu na takka ji. Bagattu. Qees inni alkeena irraa hafalatu. Mana isatti amana keessa tumemi amana kan jedhu kana tume. Hojii nurraa nama mana keetti nama tumaami. Sina seete. Sina seete. Nama sammuu qabu bara. Ani sammuu qabu haa. Sammuu dhaba kiyyaatu mana kiyyaatti. Dachaas dhaabbatu naa dubbatu Ani egaa ati dhaabbadhaa. feete amma isin ati ni jaaladhaa deemtaami. Nama takka jaaladha kana jaaladha kana gabaree haa keetii. Gabareen bar. Gabareedha. Gabareen bar sirna. Gabareen ta dalagattu bara. Gaba asa hin jedhu ana maanta jechuun nama faaraa jechuudha. Faaradha. Nama horii Faara gowwaa jechuun gowwaa ati gowwaadhee. Ati ati Ish mana ati moorii. gowwaadhee. Gowwaa akka taate Boru jechuudha. tishaa. Kootu wanti si fayyisaa akka dhiifama gaafataa jeen achi na fidee si isaa wajjin natti afaan bantaa jiru. Sittee afaan banuu Gurboo akka maal sirratti seeti? Maal sirratti si naa lolu? Isa ni tumee jira. warra qara nama qaroomsu malee nuti gowwaa miti. Ay gowwaa miti akkati gowwaa taate harkeetiin jira. Kootu wanti si fayyisaa jettee ati silaa kheyrii yaadde. Dhaabbadhu kan Akka nama kheyrii yaadee fakkaatee dhaabbadhu kan asna isin fidee isaa wajjin natti Ay gargaarta. na gubbaan dhiirota deema masaa Hin taa'e jira hin taa'e masaa geessu jira beeksisa maas. namaa ta'e isa manuma isaa kanatti si caqaqee Hin jira. dhoytu anaas dhoo malee. Ani Ana dhoofta. Anaas dhoo Natumi haa. naas tuma. Natumi haa waan asna fidee Sittuma akkasuma billaa. Natumi Addaba ati godhi. dhiiraa mee ayyaanni biratti kana wallahi akka ta'e. Jecha. Na galachita. Sittin gadhiise. Kana galachita. Sittin gadhiise gadhiise. Saafura. Meeqa. Jecha maa gadi. Akki jira argeema. Anatti moo anatti lafa kaasa ana lafa kaasa Mana kiyya ofitti irra ana lafa kaasa. Anu tumtu isin. Dachaa tattaa Isin anu tumtu. Na galakkisi. Isin anu tumtu. Gattaa dura. Haa harkaata harkaata godhin kaa. Mana haafu. Harka harkaata godhin. Dachaa seenaa akka dhufu. Natti harkaata godhaa. Toofeta. Natti harkaata godhaa. Eegala dura. Meeqa raab raab. Hai hai inumaan Ani kaa. waliin isin fixuun deemu. Akki jira Na dura dhufteemi. Si. Awwa. Hai hai. Goo rabbii sodaata. Dachaas dachaas na dura godhi. Rabbi sodaata. Na dura godhi. Na dura godhi. Na dura godhi. Maal feeta maal feeta maal fedhe inni maal fedhe nattu taala nattu taala. Dhaan dura na qabdaa. Urji. Dhaan dura na Maal qabdaa. jechuudha? Laala hafa Kabajaan kiyya. Mana kiyya Dura eeggadhu. mana kiyya naa chibsanii. Naas si geessan. Gaddis gaddis dura Mana kana dachaas hin dura baasan. godheeti. Urji Dura amma. duraa siif hin dhufeon akka si dhufe amma isaaf hin Naa baasaa jedhu. na dura godheen jaa. Dhiifama naa si godhu naa godhaaf. Taa'e. Inni maali? Hin godhanne. Taa'e taa'e. Miila mataa sun godhu. Asiin na caqabsiisa. Asiin kun godhu. Miila mataa. Laa isin yoo beektan nu gotti malee tiin gochiisa. Miila mataa sun Amma narra gattaa'e. Aa afaan kee qabadhu. Afaan kee qabadhu. Ati gattaa'e. Wallahi billahi gartee mi dhiira akka ta'e sitti fidee akka tiraa ol baatee akka dachisu. Dhiiraa miti. Akka oh deemachi nurra deemachi nurra. Dachaa sana qabu. As taa'e mee as taa'e. Bakka nan ta'u. Usmi haasoo qabaa inni haasoo qabaa mee gandis dachaas. Taa'e taa'e mee. Deem dhiiraa mitiiti. Jechuun kan qilleensarra deemuuf deemu. Qilleensarra deemu. Bakka lama. Biraa dhoorkita haa. Ana ana seetee dhiira. Dhiira ana seetee dhiirti bar fuula kee keessa dileetis barsiisa. Ana moo? Amma mee daabba. Maali moo? Gurraacha Afrikaa moo? Ay maashaallah ifi paas. Gurraacha Afrikaa moo? Abbaan ifi paas yoo abbaan ifi paas gartee abbaan ifi paas. Dhageeffadhaa. Waan takka takka ilmi akkuma itti baalee jedhan qabi jaan yaa. Yaa'u baalee Akkuma itti baalee geedha. Baalee geedheen. Dhalaan jalluudha. Abbaalee geedha. Jalloo anis keessatti na rabsin dachaas. Akkam. Keessa na rabsin jalloo jechuun maali? Faaruudha jalloo jechuun. Samichi yoo akkamiin si godha? Qoy faaruudha duuba jalloo jechuun. Nama deemu kana hunda si balaaleffata nama diina fi godhaa oola. Ni godhe. Duuba manatti si tumte asin nu tumte maas. Ni godha. Alas. To aggumee akka tumuu feetanii kaasatti. Akkam ta'uu? Naa hojii dhufuu deemta. Duraan isaaf hin dhufee dur isin Naa hojii dhufuu fadhaa. deemta. Sirraan dubbii fadhaa'u. Sirraan dubbii Narraa fadhaa'u. feeta. Mana kiyya Ee jirta. sirraan fadhee. Ayyoo feetee mana keen akka dachaas misirritti na tumta mana kee si dhagaa takkaas karaa na koo. Kararratti. Silaa kararratti gartee mushaakala hojii gootee waan Takkaas fedhe mana akkatti gartee uummata arabaa sirra oofa. Mana kootu Tamam. mana kootu ni beekta mana mana kootu. Atuu gartee tutu fitinetta. Tuti. Sodaadha sodaadha gartee Waan nama ijaaruun hin laalta. Ijaaruun hin laalta sodaadha. Kararratti moo kararra silaa bannaa walitti numaa bireedu ture. Waan nama akkatti qubansaa haadiyamtuu Hin qabini beekanis dachaa ajaa'ibu hin jira isuma kanaaf. Ammoo juma saanii tanaan Wallahi sila ajaa'ibu gurgura magaalaa Sila keessa. ajaa'ibu jira nattoo nattoo geenye. Ati gartee Kabajaa akkami namaa goone dhiirti abbulee Ati amma silaa dhiiratteeti maqaa dhiiraa narrabsi maqaa dhiiratti. Maqaa dhiiraa haatee hin deemin. Shinaara laati malee. Ish dhiira dhiira maqaa balleessite. Deemati maal inni kana gubbaa natti harka laatu. Maal kana gubbaa natti laatu harka na laata. Rabbi sodaadha. Na dura na dura wari na dura. Nutumti. Abonti nutumti nutumti dachaas sumaan Wajjaa rabbii hin beeku eegalu hin deemate. Na dura eegalu. Tilifoona kana fuula keetti sin cabsina. Tilifoona kana fuula keetti sin cabsina. Maaliin argee inumaa hin qaanfatu. Hin qaanfatu laa. Dachaas mataa kana dhukkuba. Oo sakkalma tilifoona kana sin cabsina. Dachaasan dhalaan harka kaasuun ifire. Ifira jeesa. Nagalakki dachaas maali nama qaqqabu na Awwa si hojii dhuftee. Wallahi akkasii tiraasin afaan sin kaayin. Haa kaayina raabi. Afaan sin kaayin. Isin aggalcha. Kaayina raabi. Maal beekita? Dhaga'i. Nama tumtu tuni. Dhaga'i. Dhalaan Kaayina fantaasi. Na kofalchiisu jirta wallahi. Hoo hoo hojii Hedduu taate. na kofalchiisu Haa jirta. rabshan danda'u haa. Rabshaan Haan nin deema mana keetti mana kan kee akka mana dhabee mana kan hin dhufne. Dhageeffadhu. Suuraan deemani. Boos bira dhufnati. Narraa deemaa jiin sirraan deeman akka jetti. Nabira fiddee yaa'itti goota. Ittiin godhaam nin tumaa'u. Nin tumaa. Obboleessa kiyya na Ablee tumaa. gubbaa. Ana moo. Siin tuna. Ana moo. Wallahi billahi jaarsa sagal tolii fakkaatiin. Jaarsa sagal. Urjiin tumettee garteemi. Wallahi cafa qabu deemta. Hawar jaga. Ani Atis dhiiraan namatti hin dhaadatin. dhiira namatti Dhiiraan laata. Inni maaliif jechuun inni dhiira na seemu maaliif nattu Naa taala. dawwale naa dawwale. Yaa umma. Naa dawwale. Bakka feetti hin dhufaa dhiira. Dhiira moo dhiira moo Kan- sodaadha sodaadhaaf tilifoona kaasaa asirratti. Ammoo Tilifoona ni Ana kaastaa. abbaa bara Nama kaan tilifoona kaasuu bar dhiira dhageessi filmaati. Garteemi. Abbaa bara isa kaan beeyni beeytaami. Sodaa kana sodaa namaa Ati qabu. moo. Sodaa namaa Yaa qabu. durri si keessaa baate. Durri mee naan Mana ilaalitin. dhuftanii Natti ilaalitin. Dachaas mana kana dhufnu. Natti ilaalitin si keessanii. Wallahi si keessa natti. Naa fiddaa. Siifi fidee. Siifi Siifi fidee. ililcha. Gartee tilifoona kaasuu. Siifiin ililcha. Tilifoona ana moo. Siifiin ililchi gaafa. Ammoo. Yaaboo nan beektu. Yoo narlee beekuu baatte harkuu turte hojiiti. Tamam sandarani akka nama godhu ture sandarani si godha. Daa'imman Fittee. Mana kiyya dhuftanii mi? Ati bareechuun Naa jechuun nama guyyaa kana aduu kana lamba jedhaamsu. Naa hojii waliin Maali kijiba kana nurraa isa kana. Kijiba amma si jiru keessa isaan barbaaddeemi dhiira akka ta'e si fidee Cabsa jira akkanatti Gaafas wallahi billahi ati waan ta'e waan ta'e dhiira gaafas. Ati dhalaa miti ammaa tana ati nadhoo laatee kana dhoo taate nu hundaa sarku jira. Dhalatti fi kanaaf nadhoo taate si geessa amma sar gaafas ati dhiira Niin jaalladhi bira Akkamitti haana jaalatti akkamittiin kun Biraa mana geessi. Achisutum ta'uu isaa. Naacha nama jaalatu Bagan fudhata. tume bagan tume isa Naacha nama jaalatu fudhata. bagan tume. Naacha nama jaalatu Ni fudhata. dhabee. Akka Anaaf inni ol jaalladha kana gabaree hin jaalladhu jee bar gabareedhaati. Ni dhabee. gabareen tukun atiis. Isaan naasu jira. Gabareen. Isaan waa hedduu na laajisii jira. Tamaam. Nama. Dhaga'i ishiin tun dhalaadha. Ati akka dhalaa taata. Ni Hin babbalaqiin hin Niin babbalaqiin. babbalaqa. Nuti namoo Niin gartee. babbalaqa. Waan xiqqoo hin dandeessu. Xurii qeessa jala na baasuu hin dandeessu. Awwa rabbi sodaadha. Anee hin dandeessu. Hin dandeessu. Rabbi sodaadha taa. Isa isaan kutin jirtu ati. Maaliin bar gartee mi? Taa hojii naa Inni bar nadhoon goonu. Naa fi ati turree gadda baane siin beekaa gattaa yaa hin godhini. Yaa hin godhini. Isa isa anaa yaa hin godhin jira isaa godhin. Inni mana kana fidee sii fidachee wanti araarsaa jee dhufe. Tamaam. Na fidee jechuu mana kana. Asti bishaan na godhaas na. Maal nu lallabde maal Baga si lallabde baga. natti lallabuu dandeessu bool. Nin danda'a si lallabu. Dandeenyaan si lallabu jira. Amboo warti Na dhorki. Otoo haati kana kottutiin na dhorki. bakka rabshaatii fi bakka durri akkanatti jechuun. Jechaa waa wayin jaanii wal kanarraa ilma namaati miti. Haa? Beekaan jettu? Haasoo jirta haasoo. Aboo jaadiin takka takka maqumaa gartee miidhee itti hoboo kaattee deemti. Maashii taffatanii yaani kootu shita kiyyisi kan dhaabbattee deemta. Kootaa kiyyisi kan marattee deemta. Ati dhiira hoboo si baasaniis. Ay hay hay anaa baasi faa kan dhiiratee naa kun jirta. Dhiira osoo ta'e gartee mi ish. Alla alla. Dhalaan namaa ilmoon namaa dhalaati yaaniini tagartee yaamtu oo itti sutoo wattu nama akkanatti ol ka'ee maal jinni Dhiira haa dhiira haasanii fi dhiira jeddaani dhiiraa miti. Samaanumaa yaadii hojii kamiin ta'a. Woy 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 naa kaasituu qabne. Anaa hojii na loltee naa hojii deemte na riite jala dhuftee naa hojii loltaa na nyaata. Wal lolee akka mana qabde. Akkamina qabna. Hayna tumi haa maaliif dachee si qabdu? Amma ta'e inni gartee bitaa jira ol hayna reeqa. Si duraa illee sosoo hayna tumi. Awwa mana hiyyirtanii rakkisuu Isa kana nagartu inni maal haasoo jira? Maal haasoo jira? Dira kana hunda As tuma nu sidee. Tumuu na fidee as na fidee maaliif dubbii na godha? Akkamitti Maa dubbii na godha? akkamitti mana sinaa seene? Maal jettee? Ati isa kana hin jaalattu? Itti Isa isa balleessi. ibsa beekaa bu'an. Kana ni Duuba ni jaaladhaa jechuun Kana ni beeku maal na jaalata? Itti balleessi. Maal na jaalata jechuun dhiifama si gaafachuu dha akka nama takkatti. Dhiifama si gaafachuu dhufe. Dhiifama kophaa ta'e dhuftee ani dhalaadha siin didaa. Sinti daa'e. Eh? Jechuun maal jennaan isaa wajji isaatu mara Kophaa keessa deemu maal isarratti si tumeemi isarratti barra wanti maqdaas darban. Kophaa maal dhufti? Yaani sanii jechaafin an dhiifama si gaafadha jee isaa wajji si dhufe. Dhufnaan inni as na fidee maaliif mushaakila godhaa? Amma dhagaya. Mushaakila Anaa anaa kama Takka shaakala. sun dhaqoo. Hayna tumi haa isa maal daggeessaa? Maal irraa kadhattaa'u? Hayna tumi haa. Urjii. Inni dhiirummaa dhiirummaa jalatti hin galee yaani Haati irratti dhala. ilaalatin. Mana Dhiira kee kan jechuun gartee tumiti gaafs dhiira ifinti. Akka Yaa'ii nadhoo kun mana taate kiyya kanaa booda gad gartee Naaf nadhoo miti ifin jetta. Naaf ajiin akkas eetee utaatu duu wal beekna gartaa. Dur wal beena. Akkam jechuun dur wal beena. Dhagayi. Akkam jechuun dur Yaa'ii wal beena. namatti kun jijjiiramaa deema mala kee tolfadhu maal? Tolfadhu kalaas jechaa satis. Kottu isaa wajjin na tumetis. Aboo an Isin sirrii. lachuu kottaati na tumaa. Amma na kiyya. Na tumaa kottaa isin Aboo lachuu wal dachaas dalaadha. waan kadhattu miti. Waan Biraa kadhattu. dhufus kanuma. Hayyee. Nageenyi isin jechuun dhiifama naa jaanii manatti tajaajilti yaa godhattuu na gootii yoo feete. Hin gartaami. Kanarraa maal jetta? Amma dhagaya. Amma naa isin naa achi ka'uu dhabdanii barbaadu. Wallabuu miti yoo amma barri jechuun anis tuma tuma ta'e jechuun amma alagaa. An haa tumamu. An haa tumamu. Ati naa jechuun ni Isa kaaniin bara kiyyatti dee'uu hin dubbanne ati maatu tuutu akka ani jechuun. Sa'oojii Tarbaa ibidda naqamaa si godhe akka akkamitti dhalaa gadi geessu. akkamitti akkamitti ammaasii mana keetti dhufe mana keetti siraa qaljaa haastuu sittuma akkamitti ta'an qaanidha. Amma naa wajjin wal fayyaa barbaadu dhuftee misi. Si galchaati. Inni nun dubbanne maaf si dubbiseeti? Dhugumaan naa Maal wajjin isa irraa hojii taati? Yoo naa wajjin wal fayyuu deemte. Ati maaliif yaa'ina gootu? Isa maatutu si naqe maaf si naqe? Osoo hin jenne yoo hin dhageenye kan godhu. Kalaas. Inni sufa dirqama inni Kutaa kalaas. Inni sommallee. Namni dhiifama Inni nama sommallee. Amma mana kiyya jettanii kaameeraa kanas hin dhaabsan irraa usa. Dhaabsi Kalaas. kaameeraa. Kaameeraa dhaabsi hin jaa dhaabsi fayyada.